Baddeessiyyiin jira hin galun si dhungadhu malee hin galun. Ashamaa kabajamtootaa fi hordoftoota keenya, nageenyi keenya kan inni irraa maddee isin haa dhaqqabu isiniin jecha. Eegaa, abbootiin qabeenyaa biyya ofiirratti qabeenya ofii gizee gadhaaban qabeenyi sun qabeenya biyyaa ta'uu mirkaneessan jechuudha. Asii biyya ofii dhiisanii bakka birootti mana ijaaru, bakka birootti waa dhaabu, bakka biroo galuun kun qabeenya keetii miti beeku, qabeenya ormaa goote yogguu sana. Egaa akkuma gartan gamoo na duubaa kana jechuudha. Dammaqaa Taaffasaa waan ajaa'ibaa nama hedduu akkaan an dinqisiifadha keessaa isa tokkodha. Magaalaa ifee akkanatti gizee bareechu dhugaan dura duuka dhaabbadhee hogguun footoo ka'u hedduun dinqisiifadhee. Abbootiin qabeenyaa keenya kan biyya keenya keessa jirtan, qabeenya biyya teessanii fuutanii asitti daleeydanii bakka biroon geessina. Asumatti waan jaartan jaaraa, asumatti biyya teessaniin bareechaa, asumatti biyya teessaniin misoomsaa. Maali wanni akkana? Chaw yaafi.